Maatu maallaqa si nyaate maatu. Maali maqaan balleessiti jettu meerinni. Maqaan balleessiti. Tibbi haame maama nee maallaqa jiran na wala saayiba jiran na wala gaafa yosan maallaqa si dhugaanan kan irra jira ji'a obboleetti dhalaa qaba maan kafaliniif. Akka bargaafa si dubbiin teenoo lamtoora soogisi sana si fuudhee kannees. Akkatti baateen beek eegatumame booda dhiirtii eegatumamte booda bar onnee duraan qabdu san eessa kaayee jarraan ta'e dhiira garraan maallaqa sanirraa kafalaa jira. Ayyee irraa kafalamma diddeemi. Har'a kun dhufe gaa'illee kun isillee ni jirti. Akkami viidiyoo akkasiisan martii nama kun jaalalleessi yookiin nama ganda nama ol beekaniin hin taane akkamitti akkasitti teettoon hedduu takka qayyatti ittiin aaree kun ogaamma bira jirti Duubaayillee jechuu dura amma bira dhufe waan silaa namaan jan sanniin jaanjee dhufe mee viidiyoo san wallaahi dhugaasuun didiyaa nama akka qayyatti gaa maaliif akkamitti afaan akkasii jaati. Afaan akkasii jaa maal jechuudha. Namni kun bara fakkeenyaaf nama jaalallee bakee qalbii nama akkanuma silki wal jala hin taane abbaa manaa keetii bara maan tan inni. Abbaa manaa kiyya bar iccitiin irraa dhoysee alatti itti fayyadamu jiru naaf hin galle. Tumbar iccitii miti amma fakkeenyaaf namni kun icciti akkamitti icciti illee fakkeenyaaf iccitii miti bara namni kun isii tan fakkeenyaaf si dura wal jaalatan adda ba'an waan gaafa san bade miiraan tunis waan si duraati malee waan ergasi fuudhee. Waan na duraati. Waan si duraati beektaa mire. Beekuun danda'a waan na duraati. Amma namni kun bar beekuu illee dandeessu osoo dhugaadha inni as jiraate amma kadhatu jiraate waan na dura balleessite waan na dura fittan waan na dura waan feete taate dandaatee jechuu ni dandeessa. Namni kun amma nama hidhaa jiru nama rakkatee jiru duuba gaafa nama hidhaa jiru jecha isas dhufee akkas siin jee isaanis hin beekon jettee gisee loltu kam namni numaan siin jee. Dhageeffadhu tolko. Dhugaa feetaami maama bar qabsaa jedhamne qaanyo'ee maallaqa dhalaa nyaatee hidhame malee qabsaa jedhame. Qabsaa miti dirqiin jarri qabanii baraan masan dura lolluutti jiru barnaa jidduu jiran jira. Yoo qabsaa jedhame naamti uummanni Oromootu ni gargaara. Qabsoo bara amma nama isin itti bitti garte mun garre yoo biidha itti laalu baattees biiduu irratti garte mun garre. Arkus isaa dhalaa dhaqee manattume qaanyiin tasaati. Isaan maallaqa dhalaa nyaate qaanyiin tasaati. Duuba amma fakkeenya baay'ee dhugaadha qaanyiin tasaati inni balleesse anis akkasumatti balleesse hin jirre namni nu maal siin jaa. Amma namni nu maal siin jaa nama abbaa manaa ta'e. Abbaa mana xiyyaate abbaa mana xiyyaa nama kabajaa qabu nama seera qabu nama aadaa fi safuu itti qabu. Nuti kun biyya jiran malee wayi aadaa safuu jiran. Bara waan silaa amma jaamusan osoo amma fakkeenyaaf waan hiiraa hafalaa jasii amma yarree isaa ijjate afa kun jiran kana yoo miidhame manna kun eenyurraa miidhama. La yoo mootummaan hiitee adaba qabaatee mootummaan irra yaadate akkas hin jeen kan yaadde bara waree aadaa cawaqaa jirtu ijoolleen. Mana dhalaatti hidhamee. Yaasana maan qabdu tuni. Mana dhalaatti hidhamee dhalaadhaaf maallaqa kafalachuun kun maqaa hiyyaame. Dhalaa akkati osoo kafaltee baatee mucaa kana achii gabbaaftee miidhurra jarra kun bar miidhaa jiranii mi. Isa miidhurra. Isaan biyyeetti naasaa kun qabdu jechuudha bara. Naasaan qabdu. Sidaan naasaa qabaadde awwaala naan mari'ata. Waan si duraati qabee si mari'ata fakkeenyaaf. Amma akka dhuftee amma akka dandeessan. Nuti moo. Bara wanti tun amma haate malee dubbiin tuni erga inni si fuudhe haate malee waan amma osoo inni si fuudhin dura bade. Erga si fuudhe immoo dubbiin tun haatee mi wanni bade san dura. San dura. Waan isin keessa jiraata biraanii baafattan malee waa'ee maallaqaa dhimma takka natti hin kaasina. Haachita jeesanidha. Haaduu waa lubbuun isaa baatu. Maallaqa dhalaa akka xiyyaatiif hin dalagee qabala. Dhalaa bara abbaa manaa keetti namni kun waan qabda wal qabdanii bara. Abbaan manaa kiyya inni dhalaa hojii dhalatee hin qabu. Ni qabaa. Duuba dhalaa dhaqee mana baatu. Sammatti barsanirra yoo dhiiraa tana kafaltee jechuudha. Kafaltee isa achi gabbaaftee booda fakkeenyaaf nutti himtee fakkeenyaaf. Waan amma amanuu taa'u tana awwala maa dhabanii. Awwala maallaqa namaa akka dabalatee jira. Barsi kophaa fi dinuusa saaru jirra. Nama si dhufee lollee ni biraa qote osoo inni gaafa kan inni islaamiyyoota musanuu. Maatum ta'an akka nama dalati jini aaree wallollee qe'ee aaree biraa deeme. Na dhoysee jawwaara irra cufatee. Jawwaara harkaan qabu sanni qabis irra cufatati. Mara turuulee sana garreessa isaatuman harkutti jiru. Maanaan dabalii karaati. Eessa jawwaara harkisii dawwal? Ergee damee baanta. Inni dachaasa malee nama qabu dachaasa irra dawwala. Dachaasa irra dawwala. Annamaa miti. Tana mana dhuftanii itti dhiibdanii maallaqa akka fudhatan turan namaa miti. Aboo bara akkasii hin jenne amma waa'ee jiru kana isa kana hidhaasanii gabbaasi. Abaraati didullee numa ba'a. Namni kun amma fakkeenyaaf gaafa xiqqaadha xiqqi laaltee ammas viidiyoo sanis harkuuf ta'a gaafa jii gabbee ammallee agarsiisu baatan ni harka waan ati jechuu jirtu kana. Duuba mee namni kun akkamii fakkeenyaaf nama ganaa horii wajjin jiraatu ta'eessu. La'aan nama akkanaa horii wajjin jiraachuun wallaahi rakkisaadha. Maali jette namni lafa godhamanii muka wajjin kortu. Naaf inni wal galu dhufne ji'a meeqa namni aadatti iccitii na dhoysee. Iccitii tamsi dhoysee fakkeenyaaf. Iccitii ta'uu baattu maallaqa doolaara 100 jechuun maallaqa Yamanii kanatti zaafi meeqata riyaala meeqata
Woi maallaqa suudiiti maalleen. Bara amma waan kuteebi. Mana bareetti olaa bira kutee mara koo keessa jira. Amma edas ni diddi. Arroo akkam jettaa laasa dubbe malee maa ichitiin aroorga maal aroorkaa bira sitti dhumne malee maal taate maraatuun taane. Wallahi bikitan nama raachuu yaa ta'e. Nama kan akka wajjin jiraatta isaa amma jiyyoo miidhanii akka malee isa godhani akkam taate fakkeenyaaf. Dantaa isaatii dhagaa. Toofi ko waa'ee bidaanatti hin kaasina. Nama biraatiif itti baraayee. Jiru hin beeku. Maaltu jira isa itti walliisaniitu si fuudhe. Wallisaniitu itti fuudhan wallisan maallaqa si maaliin nyaate? Maaliin nyaate? Bara waan si duraati isa waan itti nyaate dhiisee yoo gaafa inni gabbee waan tana gaafa itti irra wayyamu wayyaame. Gaafa wanta mataan an cinqinaa laalan. Isiniimu an wallahi an dubbii ta'e dira caasuma tasaa caala mataan dhukkubsutti. Ani dara fe'an bul caasuma laan jeeku. Teenyis karatu jira asirratti fakkeenyaaf waan irraa qaban waan irra badisiin jira akka mataa dhukkubsite. Dhuftanii waan nan fakkaan nan gaafatina. Akkam si fakkaanne? Nan fakkaatu. Mucaan kunumaa si biraan qabu waan akka waliin qabdanii wajjin. Wajjin nyaadhe. Illee san nyaata siin hin jenne. Waan akka walitti hin qabdanii. Waliin qabaannus rakkoon dhimma biraa yoo liqeeffate kanatti liqeeffadhee. Namni jaarsuma fi tokko fakkeenyaaf yoo ni rakkate waan fedhe nyaateetti abaddu. Waan san rakkoo baaseeti san booda nama kanaan. Naagee namni kun naa kanaan hin barti waan akkanaa godheette yookiin hiriyaa ta'e yookiin hiriyaa isaatitti himata malee namni kuni. Nama rakkoo keessa jiru asii waan biraa danda'amu maal jechuudha. Ati moomaasa keessa jira malee. Awwaala keessa jiran ijjitiin inni tutti jiru naan galleen. Maali jira isa biyyoon ta'e isa jabeessuu jirtu ana nama hin. Moosii dafoo duutii amattee yaadu jirtan. Isifu beekama. Toora 500 harkaa qaba. 200 guutuu namni 500 qopheesse lamas fadhi jedhala pirojektii dhiitee baasa fedhaatti guutachiisa. Saayippichisa obboleessisa. Itti raajamtu kaagana haa ni baafna. Isa moo. Barisa. Abbaa manaa hiyyatti sin jettu ba. Inni moo. Ni baafna barasa wallaalleetiin. Baasa naaf inni achi booda waan irra baase wal gaafanneetiin maalis akkasi dhaabbadhee hafadhee. Waan si dura akkami gaafata sadi maraatu hin taane waan si dura. Akkami na gaafata. Leelloo biyyoota leelloo maaluma taate maraatu hin taane biyyoota si dura akka inni jaalatu beekamu hin beeku. Ani sun siraa beekee itti seena. Akkamitti hin beeku. Ani isa gaafadhu hidhaani baa. Isa biraatu maaliif wal jaalatan isaan beekan. Akkasaa wal jaalatan hin beeku. Maalittiin isaan beeka. Ati ma shakkii san qabdaa qabaa waliin deemuu deemu jettee. Niin qabee. Ani dhalaadhaa onnee dhaban sombaan namni ta'e itti laa Oromoo. Tamaam. Namni duuba keenya isii yoo jaalatte geessitee hidhaadhaan nama dila san cafeessisiifti yoo jaalala isaa qabaate. Toofi kolaa waa'ee kanaatiin mataan an dhukkubsina. Deera niiraan inni nuuni jirtii mana jechuun jira. Fakkeenyaaf niiraa jirtu bira isa miidha. Wayii dhiiba hin jirtu hin basilaa jiraatti balan liqeeffataniiti namni walii galee tokko akkana rakkoo akkana. Wallaahi jaasaa jaattii miti wallaahi namni obboleeyyanuu namni ol beeku tokko rakkoo barbaasa. Rakkataa rakkoo baasuun ni jirti. Maaliif yaadde sababa qabdi. Rakkoo miti. Rakkoo sababa hin ta'in guusaa fayyaa ta'e hin qabne hin daree nu qabu. Burkinee dalagu jira nutiisi. Bara akkasaa deemnee nama kana rakkatee rakkoo irra jiraatan nama gargaara siin jechuutti hin jiru. Namni kun fakkeenyaaf wanni ati qabdus amma akka nuti yaadnu taate qabdus ta'e inni qabus takkuma ta nama tokko ta'e yaadu jiru. Ta nama tokko duba dhalaatiin keessa. Waan isiitii bari isiidha gargaarsa isiitii miti akka guru jiru. Fedhan gargaarsa gura. Fedhan gargaarsa gura. Fedhan gargaarsa gura. Ati matuma galettu waan kana hin kafaludha. Ala matuma galettu waa'ee maallaqa dhimma takka natti hin qabu. Isarraas dhimma hin qabdu gaagaabala. Hin qabu hin qabu. Akkas taanaan karaa bareedaa kana qaban. Akkas. Ati mee sababnummaa fakkeenyaaf isa kana fakkeenyaaf akkanatti darara inni dararamu jiru kana akkana laaltu kun naan gallee roomati garaa isa qabduun. Awwanni garaa keessaa qabu. Waa masaaf daraartu iddoo jirtu hin beeku. Maallaqa hangas feena. Maaltu jira isaa iddoo? Yaa toofi ko obboleetti jedhattee qabdooti. Nee qabu. Ni qabdaami. Waa'ee maallaqa daraartu waa'ee maammannatti hin kaasin. Qabaatanumaa achitti irraa kafalaa. Ni kafallaa wallaalee miti. Isin ayilii ta'e. Ta'e inni qabu biraa fakkeenyaaf dura inni nuti jirtee jira hangas ni miidhamaa malee fuunee fakkeenyaaf irraa bara afaan wallaalee miti. Ni jirti. Maallaqa olii qabdaniiti daraartuu fi maammatti yeroo zagoduu yaatan. Maraatu lammatu malee fayyaa miti. Nama nyafa qabu jiru daraartu fuudhu deema niiraa oli gurra yeroo isaa isii daagonaafi. Dachaa bootoo tokko dhuga feetaami qarshii akkanarraa hin gattanaa akkam taatan. Ayyeeni baafnaa gaa booda woomati jettu. Feetan baasa. Ogusan laallagaa. Ilaa daraartuu isa waliin fuudhaa. Daraartuu isin hin jenne daraartuu duraanuu liisee bari inni ati maaltu si maraje daraartutti. Isa hidhaa baafna akkami baafna. Niiraa labataa hojjetu kan niidha malee daraartuu fuusisuu waan hin jenne. Maaltu yeroo oofessa. Daraartuu jala maaltu soof. Achi dhagee finni. Achi dhagee qabame. Achi dhagee tumne. Tumne barsan deeme. Nisiif gaafannaa jenne ni bira kun neemisan. Amma barisiin nama. Maatu maallaqa si nyaate maatu. Maali maqaan balleessiti jettu mee inni. Maqaan balleessiti
تبي خامة ماما نيا ما رح يجرنا ده ولا سايبه يجرنا ده ولا قافل يوسن ما لك سيبان كان رجل جيوب بليت ألا كبا ما كفلني Aku bergabung sih dubin tenor untuk rosogi sih sana sih punya kan nes. أكتر تبعتهم بيخ إيجا توما مبودا إيرتي إيجا توما متبودا بر أن ندران كابسن إيسا خاية ترنتا إيرجران ما لك سن راح فلاجا Ayye herra kaba lama di teme. Afaan mati bodi sabar badu na sitti singal jino. Mana ni jira bika gal jine. خرب يدري Yo isa mi na me sachu galla naga. وين أو هذا يا أنكا Ayye itu apa kara kongkol. أروزوري ككباتي كنت أبوشار يا أولي ككبا ولين فوسا Ne bosam. أنا أمشي أنيس لا دابر أكدر Ati أقول bari be poema fu لا na jina. أكدر أقول تبلجنا يوم كمان شو اللي بعده سيرتي موت ما فيجا تمام Nila Allah. Akka darah Harus leesina. chance ni ditera nama pakainya bar mami ananis jattu jadi nu memare. Namni pakainya bakkan mati. Oke sarki beci tahu jira ini. ini mau nak bisa anda kagak dah Ati isma bika La- kasih sisa kita la pakainya. gana. Isma gara sabari pinta. Wan namni gara kisah ngam. بوبر أنيس ني جادا بتكشول له تاتو أنيس برني Ya dunia ner. Oso isi buru raga bade jala lesi kama tere kayak coba kama maka nya to resi. gafak kamu mau tuh mati cida bre malah kesenang kerjaan geser Tumma mi ka kawe jiru. Mana sani mi damu danda. ya boleh saja namni tokko namni waan nama raafu qaama seeraa nama raafu nama humnaan nama raafu Kama sera di beda di smart tinggesin. Mati Nama tinggesin. biasa isi zeteni. Wahai wajib Yo lagi. jala lesa kabate. Wahai wajib Yo lagi. jala lesa kabate. Wa nyata di si. Net fetu anya dam tu fetu arum tu. Hmm. Yo jala lesa kabate. Deite lalte. sabab maaritin beek Deite lalte. maaritin sabab beek maanaa si maaritin Waan fedhaa ta'u jaarsi fedhu nama dee akka bommoo namni isa haa ta'u jaarsa fi tokko bikka inni qabamsanitti namni baran bitinuu qaanuu laalu jirti. gocha inni daraartuu tume odoon beeku Haa ta'u qaama moo seeraa haa ta'u munuu caccabsu haanuu caccabsu. haa caccabsuu Deite laaltooti isa. isa moo Eh. mana nama dhaqee nama tumee dhalaa tumee dhiiran tumee dhaqee laalure Wallaa tu wayisa keessa jira. ana moo Inka jaalalumsaa ta'u osoo qabaatte bakka fedhaa seenu waan fedhe isaa wallee. inni nu silaa jaalatii qabaate haadha mana xiyaa ji'a wal na gaafata waliin qabnaan Maatii gaafatanii silkii irra jira. sirkii irra jira maallee gaamijoon gaafachuu dhaqee tumee mi guyyaa sammaanatti himin akkana maallee daraartu akkanarra jira si duraan fudhee balleessee naan jiru Amma bartari naanuu bari akkasuma jira. Amma garuu erga qabamee tumamee jiru waan namni egaa rakkoo keessa seene miidhaa isarra ga'uu jirtu isaa beekaa mire bari isaa beekuun jira. Sababa saniitiif niin kafalaayyiin irra jirti jechuu danda'a. Namni tokko eega ulee arge eega miidhame ulee san eega ulee bartee arge haqa hima haqanii moo miti bar. Ati amma gaafa nama Abdallaa na qabanii natti wajjin ajaa'aba kun jiran san ni agarree. Abdallaa dheetiin hidhameen nama isa dhee wajjin jira. Naan dhee firra fuudhee. firra fuudhuu Firra fuudhee ana jeetumaan firra usee jala taa'e akkuma na dhiisanidha. Amma inni ni fakkeenyaaf maallaqa tan fuudhi isaa baatu fuudhillee habaatu jechuu danda'a. Tilmaamaan akkanuma fakkeenyaaf tumamnaan amma waan nama ta duraantiiti amma amanaan jeenan. Saniifuu maallaqa amma akka inni hin deemaan amma. qarshii akkasitti hin kan Maal irratti garee qarshii kan akkasitti hin kan Ayyeeni baafnaanuu baasaa tan ammoo immoo uumaa waa walitti qabdan mee ni mallaalaa waan.